Ar-Rahmaan Ar-Rahiim. Rahmaan jechuun ka rahmanni isaa addunyaa tanatti jallaa fi diriiraa hunda wal ga'u jechuudha. Taraataniitu saawwa keessa. Sheekha Baarandaa kun muumina hawaasa godhatanii iftuu barbaadaa. Kanaaf Rahmaan jechuun ka rahmanni isaa addunyaa tana irratti jalaa fi diriiraa obbo gaafa tokko qaba aboo gaara nama asirratti waa fudhu jechuun afaan tokko jaarsi mataa nama illee tokko lafaa ka'ee boo rabbi arabaa faataa yaa wanni inni fudhatu ammoo ijoollummaan nama ariitii beeka waan inni dhowwii barbaada isaa bosonuu namni uumaa jechuun bilchaate eegana hin fayyadamte malee ati rabbi arabaa faataa aboo rabbi arabaatiin rabbi arabaa faataa rabbal aalamiin faataa aboo rabbal aalamiin isii rabbi rabbi kan beeku barbaada ay abbaa guddaa isin kan beeku nuti rabbi arabaa kana duuba adeero ati Yesuus beektaa innaa Yesuus qabaanaatiin beeku abbaa guddaa maal beektaa jee waaqa beektaa jee waan illee ka booranaatiin beeku akkanatti namtuma fayyaa qaban eegaltee sammummaan isaatti fayyaa ta'uu qabanii duba rabbiin keessan kan yennaa keenya shayxaana ta'e ta'uu beektaa ilaala akkamittiin jee shayxaanni kun jee ayyoo rabbii warra dabarnaaf ta'a akkam sii ta'a jennaan isin maal miti jee durii jee rabbii wal loluu isaa gaafa afurii rabbii wal loleeti jabaa taanaan waan gammaa addunyaa irra jiru. Way kanaafuu yaa kuni seexaan kun kanaafuu jiru. Karaa bifiraa dhorkee hangamaa jiru. Adeema sochii naasoo sochii naasoo jira dhaabee anaa sirrii dandeenyee ammaan beekee jira. Duba laala jara keenya akkanaatiin nu keessa jira kan eenyummaan kun afaan keenya eenyu isa nyaachise? Rahmaan. Eenyu jiraachise? Eenyu fayyaatti ta'e? Eenyu diinagdee isaa kan ta'e? Abbaa qabeenyaa ta'uu jira. Rahmaani bara. Akkanaa hunda rahmata isaatu jira. Gaafa rahiim jenne rahmata mu'mina qofaaf guyyaa qiyaamaa rahmata mu'mina. Maaliki yawmiddiin. Maaliki yoo maliki jenne mootii jechuu ta'a. Maaliki yoo jenne immoo hiikaa kophaa qaba. Asumattuu loga afaan arabaa babal'ata. Maliki jechuu fi maalikiin hiikaan isaa. Rabbiin har'a asitti maaliki yawmiddiin ja'a na gabbaraa jee fide haa ta'u. Wanni miim kanatti hidhee laam alifatti hidhee mii maaliki godheef if qofatti qabaataa jechuudha. Yoo maliki jenne mootii jechuudha. Mootiin har'a addunyaa irratti jiraa jiraa. Wanni maliki hin jiiniif mootummaa isaa tana diktaatara hundaa kenneeti abbootiin irree hundirra mootummaa himatte addunyaa kana. Mootummaa himattu. Wiif qofaa dhiise namaa kennee jira. Waan namaa kenneef tana miin tokkichaa kana alifiin keessaa hin baasu. Dalagaa isaa mootii guyyaa qiyaamaa jenna. If qofaa qabaataa guyyaa qiyaamaa jenna. If qofaa qabaataa. Mootii qofaa miti. If qofaa. Dhuunfataa mataa isaa qofatti. Yoomittiin jechuun yoomul jazaa. Diin jechuun kamaa tadiin tudaan hadiisa biraa keessatti akkuma carraa ittiin galata galfamtu guyyaa galataa jechuudha. Yoomittiin jechuun guyyaa galataa, guyyaa jazaa, guyyaa hamtu toltu nama xiqqatu jechuudha guyyaa qiyaamaa sana. Mootii guyyaa qiyaamaa. Guyyaa qiyaamaadhaa rabbiin if dhaadee jee limanil mulkul yooma aboo mootummaa eenyuun na cinaa himata. Mootii addunyaa kana jalqaba nabi Aadam irraa kaasee hanga guyyaa qiyaamaa mootii hunda yaama jalqaba osoo abbaan araddaatii fi abbaan aboshaallee ni dandeessa. Tokkichi irraa nama namnummaan aangoo xiqqoo takka qabee namaan ajaje jiru maqaa isaa osoo yaamu hin hafu jedhu guyyaa sana. Abaluu abaluu eessa kute moo meera dubbadhu siikka kana qofaan beeka jiru kana bakka naa godhe jiru bakka naa godhe jiru ka karaa biyya dhiisee kana biraa deemu. Ka ummata makhluuqaan uume rakkisaa ture, ka ibiddaan nama rakkisu, ka qoonqoon nama rakkisu, ka waan akkanaatiin nama rakkisu, ka uleen nama rakkisu. Waan inni godhu wajjin osoo yaamutti amanni 40 duraa dhuman eega. Osoo inni mootota kana yaamutti amanni 40 dhuman Rabbii Khaaliq subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa. Maayii irratti hoogganama isaa deebisu dhabe lillaahi alwaahid alqahhaar. Mootummaan har'a ta Allahaa tokkicha caccabsaa injifataa yaa jechuudha. Achi booda uummanni dirree qiyaamaa karaa biraa yaada. Eeganii dhaadannaa kan fixe booda jechuudha. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin si qofa gabbarraa suma qofaan gargaarsifanna. Asitti maw'ada seente. Afaanuma iyyaaka na'budu jetteen. Afaanuma iyyaaka nasta'iin jetteen. Kabiira qarxaasa laalu bira hin dhaqin. Si qofaan gabbara jettee nama waa katabu biraan dhaqin, ijoolleen na duraa baaraga jettee kabiira nama dawaatti kennee dawaa ijoollee si nyaachisu yoo ta'e, ka farmaasiidha, ka farmaasii dhaqu, farmaasii marfee sii duru yoo ta'e, ka keeniinatti kennu yoo ta'e, ka waggaa bira dhaqxe muka cafaqee obaasu yoo ta'e itti dhaqi, ka dawaa si heesamu yoo ta'e itti dhaqi. Ka kitaaba laalee guyyaa salaasaa qabamte, guyyaa sabtii qabamte, waatu irra beektu jira wayii. Afaan iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jettu kanaani bakka biraa dhaqxe obboleessu adlii itti ergutti sumaan waadatti diige. Si qofaan gabbaraa waada seenu war dura dhaabbattee waada seente. Gamasi faarsitee gamana dhufte, yaa akkanaa akkasii anfarsi malee nama biraa wayiwaatu jirta. Hoggaa gamana dhufte maas ihdina siraata mustaqiim jechuu deemta. Nu qajeelchi karaa sirriidhaa kanaaf deemta gama. Nu qajeelchi nuu tattaa'u kana hunda nu qajeelchi jechuu jirta. Islaama addunyaa irra jiru hunda qajeelchi jechuu jirta. Na qajeelchi hin jenne, nu qajeelchi jette. Rabbi waa qajeelchu. Bakka tanatti gaa jalli badaan san ummata walii qabee maal jedhu ummata islaamaa jeen yee jenna, isin karaa yaatanuu wallaaltaniiti ilaa ammaa karaan isin dhibee addan baafannee ho'i gana Rabbi nu qajeelchuu jirtu qajeellee jirra. Mee kana ofirraa dhiisaa koottaa kana seenaa jechuun ni jira namichi. Karaan itti dhufeen sin jedhe. Ihdina siraatal mustaqiim jechuun hiikkaan isii tana qofa. Ihdina siraatal mustaqiim jechuun hiikkaa hedduu qabdi. Ay qawwimnaa ala siraatal mustaqiim. Sabbitnaa ala siraatal mustaqiim. Ulamaan hedduun fassaarii ihdinaa jedhan. Karaa sirrii karra nu keessa kana irra nu sabachiisi. Karaa sirrii karra jirru kana yaa Rabbi irra nu jabeessi. Karaa sirrii karra jirru kana akka irraa daddabne nu godhi. Karaa kana gad dhiifnee karaa biraa akka hin gorre nu godhi jechuudha malee ganaa karaa nu barbaadi nu qajeelchii miti, karaa ganaa nu barbaadu hin jiru. Isin ja'an namichi ummanni islaamaa ganaadha karaa Rabbi nu qajeelchi jettanii barbaadu jirtanii. Keenya kana dhuftan yaa keenya lafa jira. Itti fakkeessine. Ma'aanaa faatayaa wallaa beeku baattan tan qofaan isin jallise. Karaa sirrii qabanne yaa Rabbi irra nu sabachiise jechuudha. Ihdinaa jechuudha. Siraata mustaqiim. Siraata alladhiina an'amta alayhim. Karaa warra saabotaa irra qananiite. Karaa taabi'aa kan irra qananiite. Ka saaliha ummata dabree irra qananiite. Karaa ummata salafa dur dabree amata jaarraa 300 keessa dabree san. Karaa san irra nu dhoorkii jechuudha. An'amta alayhim karaa warra irra qananiite, ghayri al-maghduub alayhim karaa warra irra dallantee kan ta'e, karaa warra irra dallanee jennaan al-yahuudu hum al-yahuudu غضب الله عليهم لأنهم يعلمون الخير والشر بالتمام. جربوا يهودا وان ربي مغضوب عليهم إسان رجال أكا قارب بيكم سكبا الدنيا را نمنا قا يهودا بيكم سكبا. Saayinsii addunyaa tana burqaan isaanii Yahudaa tana. Teknooloojii tana hunda abbaan isaanii. Warra waa uumuu danda'u. Warra karaa diin kanaas qaceelloo beeku. Namallee yoo jallisuu barbaadan akkatti jallisan beeku. Quraana keessatti maqduub gaafa jee nama beekaa jallate jechuudha hiikkaan isaa. Arra غير المغضوب عليهم، وهذه الآية تجر ذيلها على كل عصاة المؤمنين وعلى كل طغاة المؤمنين. أمة إسلاما خبيخا جلته هند اترك بعضكم غير المغضوب عليهم. شيخ جل الله شيخ دور شريعة بيقول بران هو إسان يهودا محمد beekaa jallatetti malee Rabbiin hin dallanu jedhe Quraana keessa. Wala daalliin kan jallatin jedhe. Daalliin jechuun nama wallaalaan karaarraan jira osoo jiru jallate. Daalliinni. Ka osoo beekaa beeku jallate. Kan nasaaraa. Nasaaraan akka waan ilmii qabtuu fakkaatti malee. Jarrimmaa nuti kiristaana kun wallaaloo jallatte isaan. Akkamitti Rabbiin keenya Yesuusii jedhan ni fannifamee jedhan ammaas saboo jabaa Rabbi fannise kamii jenneen guyyaa tokko nama isin Rabbii eeggatta kanumaan fannise kun kamii eegasuu isin namicha fannisee maa Rabbiin jiidhaa. Subhanallah. Jabaan isaa hoo hayi akkanan jedhu jandiliidha. Hayi akkana wal cinaa oofaadha mee karaarra jirraan ni taati. Daalliina jechuun wallaalaa jallate jechuudha. Daalliinni maas warra irra dallaname jechuu saniin keessisaa wallaalaa jallate ta'uu wanni nu barsiisu. Nabi Muusaadhaan gaafa kaan maal jeen Fir'aawni? Aata kana namni ibsiidha qabu. Wafa'alta fa'alataka alladhii fa'alta wa anta minal kaafiriin. Jeeni bare. قال فعلت إذا وأنا من قال فعلتها وإذا وأنا من أنا من الضالين في جي موسى نبي موسى نبي. يا خير. Hangaafa san beekumsa qabu. Dhugaa Fir'aunaan jaaban. Fir'auna kana qajeelchuuf itti dhagennu. Ati fiifuu badii dalayte, ati fiifuu kaafiraa maal na qajeelchuu dhuftaa jee Fir'aunni. Jennaan yaa waa'ee dhuga baantaa gaafa san waan hin dalage an hogguu san wallaalaadhaa jee Rabbiin waa hin natti hin finne. Allah. Dallina jechuun wallaalaa jechuun. Nabiyyi keenyaan maal jee? Wawajadaka daallan faadaan jenneen. أيوه. Boo gaaf tokko si kara deemu hin beekne waan godhu hin beekne Rabbiin si qajeelchitee jee Jibriil Muhammadin dhufe. Wahiidhaan malee ifiin hin beekan jechuu bara ambiyaanu. Kuni dallina jechuun nama osoo hin beekin jallate. Osoo beeku. Osoo hin beekin jallate. غير المغضوبين ammoo warra beekaa jallate. Itti dallanisa. Karaa san ta'in nu qajeelchi. Aamiin. Aamiin. Aaminii miti beeka. Aamin jenneen jabeessinu. Aamiin. Aamiin jechuun tun kana gaa warra tajwiidaatiin beeka. Maddan caarida lissukuun jedhaniin maddii bakka tana aamiin jechuun kana maddan caarida lissukuun sukuuna gamasii dhufeefi aaminii dheeresse aamiin jedhu. Hadiisa tokkotti nabiyyiin dubbateeti. من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر الله له. Nama aaminiin isaa ta malaayikaatiin waliin dhufte Rabbi isaa araaran hoggaa aamin jettan aaminiin teenya malaayikaanis ni ja'a takka malaayikaa san ja'a hanga wala daalliin irraa imaamni bu'uu eeggadha suuta boodarra ja'a jechuudha. Ammaas hadiisa biraatti فإذا قال الإمام ولا الضالين فقولوا آمين. Aaminiin asiitu ajaja jechuudha. Aaminiin biraa bidaa beeki aaminii biraan heddummeessina. Aaminii biraa bidaa keessa galti. Tun immoo aaminii shari'aati. Bakka tana sirriidhaan dhuftee beeku. Kanaaf warra jallaa irraa Rabbi nu haa eegu. Ibaaduma goomsallee nama beeku Rabbi nu haa godhu. Jallaa jallisaa irraa Rabbi nu haa eegu. Nama jallina fakkeessee nama deemu irraa nu haa eegu. Rahmata roobaallee Rabbi nu haa kennu. Ibaadaallee akkanuma warratti fufu nu haa godhu. Nama shayxaana jala gurra hin qabanne Rabbi nu haa godhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام.